Taphaa'ee hantuuta lubbuudha dubbiin jara kanaa nama yoo raajiidha namukkuma keenya lubbuunuma fedha warra imaana qabu kun bira laafaadha ammaas mucha dabree jennaa fidaadha jennaaniin deemanii fidaniif muchaadha dubbiin isaa dheeraadha mucaa kana laalaa Muhammadun Rasuulullah jenna hasbunallah. Ijji adurreedha waan biraan agartu hantuutuma isii wannetti mul'atu banaan galmeen darmaa afoonuman dubbatu akkasuma namni wahirraa maraatu si dhufan si dhufan lubbuun isaan jettu akka nama dubbii kanarraa maraatu kana malee hin jiru wanni inni dubbatu diinkee kana dhiftee irraas hin deebitu je'een hin deebi'u lubbuun ana baatu. Silaatiin saaliisee kamitti jiraatu namni gurra qabu damiiraa deeffatu nuufi sumaan gootu duniyaarraa galaa Muhammadun Rasuulullah jenna hasbunallah fuudhaa deemaa je'ee waraana isaatiini. Gaara kana kanaatirra geessitanii onni tiisaatirra asin deebiini isa darbaa achirra ajeen gabrootaani fuudhanii deemanii hoggaachi geessanii rabbi isaa kadhate je'e mucaan kuni. Yaa Rabbi yaa Rabbi Allahumma gafini yaa Rabbi naaf ifge ati waan feeteeni jennaan orma kanaan gaarri hollateeni kirkira lafaati hin dhume jarri suni kirkira ja'anii wanni odeessanii dallansuu rabbiiti diinsaatu qabnaani ardii sibbaanii hurgufirraa balaa Muhammadun Rasuulullah jenni hasbunallah ardii sibbaanii yaa Rabbi hurgufirraa balaa Muhammadun Rasuulullah jenni hasbunallah arraasifiin jee jira ilmi namaa jechuu saati rabbiin keeysan bar'anuma ana malee rabbiin maaliif dubbatama na dhiisee namni ma nama jala deema isin nama miti ana qofaan nama jechuu taatu malee jarri sammaadhuma atawaasaw bihii waliif dabarfama yaa rabbi waa hunda irra caalaan suma siini gargaarama diin islaam yaa allah Muhammadun Rasuulullah jenna hasbunallah waan sodaataa turte si dhufeerra garre dhugaa jenneetuma sitti amanaa turre rabbii mucaa dhiifnee si gabbarre nuun eeggatin gana widdeen laatee harre rabbitti amanne ati siin kafarre karaa kee lakkifne karaa mucaa gorre nuti sila akkasii namni waa kasaarre hallayyaarraan baane mataan seenni qarre wayinu nyaate sareeni kam taana sila Muhammadun Rasuulullah jenna hasbunallah mee yoo feete guyyaa kana yaadaa ooli feetu halkan illee itti yaadaa bulii qaawa si kakkaa'uun hunda firraa laali barbaada duutufte firraa cucuqqaali gaffa geessi qabri isaa firraa awwaali akka guy tokkollee ta'uun baanne laali Haadha wajji fuutee mucaa isaa lolii haadharraa dhadhalii mucaa kakkabali wanni sodaatame kas hin geenye laali farruutu darsaal yaxalluutu darsaal yoo dubbanne maali hin qabnu cancalaa Muhammadun Rasuulullah jennee hasbunallah gariinis amane gariin hafee jira. Warri rabbiin isaan je'ate kaafira jechuutti murteessee jiru gaafa dura firdii rabbiin godhe eenyu waa jijjiira rabbitti amanuun isa nyaate garaa jeekkam yoon godhe een isaan ba'aara boolla qochisiise keesse afaan karaa qotamee ibiddi itti shidamee jira je'e nama diinsaa deebi'uu diderraa asittaa gubatu qabaatiitti yara deeffadhu damiira hin badinsi jalaa Muhammadun Rasuulullah jenna hasbunallah warra manee hundaa'ee qabaniitti harani yaaboon tala takka fidan boodarraanii sanuu ilmu harkaa qabdi isiin suni Dhaabbattee sodaatte ibidda seenuuni. Makluuqni siin harkaa qabdu kas jeeni. Kanan sodaatini ummatiyya seeni. Ati akarra jirtaa waa takkan shakkini. Obsi kanaaf jecha gadin dhiisin diini. Kana namni diini. Dubbii kana laala. Muhammadu Rasuulullah. Jenna hasbunallah. Waan harkee hojjetu kufriin hin qaanfatu. Seenaa kufrii laala. Waan inni hojjetu nama ilma namaa ibiddaan qixaatu. Meeqa laalaatu gara hanganni jabaatu. Dhiira akkasaatillee haafirraa sodaatu yoo dhiise dhalaafa kamaal isa gootu. Waan nun galle garuu ammaal akka sodaatu. Nama mane garraan hirribni hin fudhatu. Gaafa baasuun taatu tahii deemi moolaa. محمد رسول الله جنة حسبنا الله غاف باسون تاتني سنجي تهادي ما مولاها محمد رسول الله جنة حسبنا الله مسلما أنجي ربي مقاسه وان تولي أبان إفي يوم فارسين وتفين جنة ربي خنو باسه Muslima jechuu fi maaltu dabaase nama maal hojjete maal hojjechuu dhiise. Maaltu amansiise maaltu kafarsiise dirqama isaa rabbiin kamiin dura durse. Kana kadda baase naqaa fi baatilaa Muhammadu Rasuulullah jenna hasbunallah. Namni kamittu nama ibiddaan guba. Rabbumatti amanuuhu garaa isa gubaa illoo kufriin diinii dilas jibba yaa muslima kunnuu galuu qaba. Mee namayyuu dubbii kana ajaa'ibaa atawaasaw bihi hidhamsa walii qaba. Kanu barbaadu yaa Rabbi baasiif jabaa jajjabaa akka isa siitu harkaa qaba. خر أبونا دباها وخايف بلاه محمد رسول الله جن حسبنا الله. خر أبونا دباه وخايف بلاه محمد رسول الله جن حسبنا الله.